Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenyaa nagaan keenya bakka jirtanitti isin haa qaqqabu isiniin jenna. Egaa har'a keessummaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheera. Qophii keenya yayyaba artii GMN waliin ta'uun kan isin biraan geenyu amma itti fufneerra. Egaa keessummaan keenya har'a ogeessa barruutii barruulee baay'ee isin biraan ga'uudhaan kan beekamudha. Har'a ogeessi keenya barruu yookaan immoo barreessaan kitaabaa keenya Bilisummaa Shibbiruuti. Bilisummaa baga nagaan dhufte. Ayyee baga nagaan nu eegdan. Ayyee egaa bilisummaa fi barreeffamni akkamitti wal argatan yookaan immoo akkamitti waliin hariiroo uummatanii dursiitii mee daawwattoonni kitaabota keetiin si beekuu danda'u. Mee ofumaayyuu bilisummaan eenyuun lafa kamii baheet akkuma daa'ima kamii eessatti guddateet immoo gara barreeffamaa dhufe. Duraan dursaa maqaan kiyya Bilisummaa Shibbiruu yookaan immoo namoonni baay'ee kan itti na beekan Qaqqabaa Shibbiruuti. Qaqqabaa. Kanan dhaladhe godina Shawaa Lixaa aanaa Liibanjaawii ganda qonnaan bulaa tokko Kombolchaattidha. Gandi qonnaan bulaa kun magaalaadhuma Baabbichaa cinaatti argama. Hin beekta Baabbichi biyya Xaafiiti. Achumatti akkuma ijoollee qonnaan bulaa kamuu maatii kiyya hojii qonnaa hojii ijoolleen baadiyyaa maatii gargaartu gargaaraan guddadhe. Barnoota kiyyas sadarkaa tokkoffaa hanga achumatti hin xumure sadarkaa lammataa illee achumatti baradhe jechuudha. Achi booda sadarkaa lammataa Buraayyuutti baradhe bifuma kanaan as ga'e jechuudha. Karaa Shawaa Lixaa yookaan naannoo Amboo kanaa mul'atte biyya Xaafii keessaa baatee qonnamee warri achitti afanaa qotanii ani qonnan barreeffamaan piroomoot godha jetteeti gara barreeffamaa dhufte. Egaa waan booda garatti deemtu dursiteen beektu hojii qonnaan tuffadhuan keessumaa naannoo keenyatti oomisha xaafiitu baay'ee beekamaadha. Facaastee miti dhangalaastee iyyuu margaa achitti naannoo Baabbichaa xaafii Baabbichaa namoonni beekaa. Akkuma carraati beektee egaa kananii gara kana dhufee san dura abjuu akka kanaan qabu ture garuu akkan waa barreessuu namni ka'umsa naa ta'e gaazexeessaa Ayyalaa Jareeti yeroo Voice Media irra dubbadheera. FM Finfinnee 92.3 irratti sanbata toora sa'aatii lamaan fakkaata asoosama kitaabilee asoosama kan amma maxxansan sana obbo Ayyalaanii dhiifama barreessaa Ayyalaa Jaree intinaan dabarsu. FM irratti darba sagaleedha. Isaanuma nu hordofaa adeemsa keessa gaafanii barnoota sadarkaa lammataaf gara Buraayyuu dhufu immoo carraa kitaaba argadhee kitaabilee danuu dubbisuu waan akkasiitiin kanan garsanatti dhufe. Isaan dura garuu yeroo inni barataa turetti kutaa afurii kaasee isteejii irratti walaloo faan dubbisa ture. Kitaabni kiyyaan jalqaba maxxansees kitaaba walalooti. Isteejii irratti dubbifamu walalootiin alaanii kitaaba ta'uusaa maal eddan sadarkaa lammataa barachuu jalqabe eddan umuriidhaan bilchaachuu eegaleeti kanan baree akka kanaan itti seenee jechuudha gara ogbarruutti. Namoonni baay'een gara diraamaa fa'aa kan dhufan gara barreeffamaa kan seenan ka'umsi isaanii mana barumsaa fa'aa yookaan immoo mana amantaa fa'aa akka ta'u beekamaadha. Yookaan immoo carraa argatanii sochiiwwan aanaa fi gandoota irratti ta'an yeroo keessummaa adda addaa jiru parfoormii gochuuf sana osuma yaadanuu mana barumsaa keessatti miidiyaa keessatti fa'aa parfoormii gaafa godhan carraa gara natti ol guddachuu carraa gara asoosama barreessuu iddoo xiqqaa ka'anii carraa gara biyya fayyadutti deemu warri diraamaa soo fudhatte yookaan mana amantaa keessa yookaan ganda keessa yookaan aanarra si amma ka'umsa guddaa kan si ta'e mana barumsati moo yookaan immoo kallattumaan itti seente. Walaloo akkaataan itti gara isteejii irratti ba'anii mana barumsaa hiriira fuulduratti baasanii dubbisuutti kana dhufe obboleessi kiyya walaloo baay'ee barsiisaa ture inni. Isuma jalaan argaa ture. Gaafa akkasaatiin barreessa jedhee barreessuu eegalu natti hin cimne. Umanaa barreeffame yeroo jalqabaatii fi kutaa arfaffaa yeroo baradhu hiriira irratti waa'ee haa barannu jettu wayii ijoollee baadiyyaa kakaastu kana dhiyeessee walalicha amma guutummaa guutuu yaadadhu. San booda
guyyaa wayii barattoonni wayina duuba deemanii akkas jettee diingadda walaloo dubbiste miti hiriira irratti nutti toleera nuti ijoollee baadiyyaa maal jedhanii haamilee kiyya jajjabeessan. San booda ijoolleen jiru ijoollee sana nan yaadadhaa. Abrahaam Dhugaasaa mucaa jedhamu hiriyoota kiyyaa Haayiluu Beekumaa mucaa jedhamu fa'aa waliin dabareedhaan hiriira irratti dubbisan. San booda hiriira irratti ishee dubbisan tun malee akka walaloon kitaaba ta'ee bahu immoo naannoo keenya manni kitaaba bal'inaan hin jiru sana quban hin qabu. Adeemsuma keessa gaafan as dhiyaachaa deemu naannoo 2006 2005 fa'aa barreessaa jalaa jiree FM Finfinnee kana irratti asoosama kana dhiyeessu. Inni asoosama kana haalaan caqasaa waa keessa kiyya bubbuluu jalqabe akkaataa barreeffamaa waatoo akkasittiin barreesse waan jedhu yaaluun jalqabe waraqaa fudhadhe seenaa wayii kiyya kakkalaqu wayii waa sababeessu waan akkasitu manna eegalu barnoota sadarkaa lammaffaa kan xumureen gara Buraayyuu dhufee gaafan gara Buraayyuu dhufu immoo carraa kitaaba dubbisuu bal'aan argadhee kitaabilee hedduu dubbisuu gaafan argadhu muuxannoon ittiin walaloo barreessaa ture ammas na keessa jira waan ta'eef amma walaloo irratti xiyyeeffadhee kitaaba sana maxxansee eddan ka'ee booda ammas jaalatti dubbisaa gaafan deemu gara barreessuttis akkuma kanaan dhiibamee seenaa jechuudha. Baay'ee bareeda. Egaa odeeffannoo akkan qabutti yookaan immoo akkan seeniin duubatti immoo akkan sirraa odeeffadhetti kitaabni amma barraa'e kun akka malaa jedhu. Asoosama akka malaa kana bira ga'uu keetiin dura akki malaa kun kitaaba ja'affaa kee akka ta'e yookaan immoo hanga amma kitaabolee ja'a akka barreessite carraa mana barumsatti fuulduratti baatee sochii mana barumsatti jalqabde san inni sun ka'umsa si ta'ee kitaaba ja'affaa barreessiteerta. Kitaabni kee inni dura asoosama kanatti hin dhufnaa kitaabni kee inni dura walaloodhaan jettee isarraa xiqqoo haasofne irra carraa kamiin akka isa jalqabde na himteerta. Kitaabni itti aanu maal ture? Kitaabni lammaffaa. Kitaabni itti aanu kitaaba asooga gaggabaaboo qoosaa qabanidha. Yeroo sana xiqqeessee maxxansee eddasii yaada namoota irraa badhee gulaala lammataasaa telegiraamii maxxanseera. PDF'n tola dubbifamee jijjiirraa hojii jetti qoosaa gaggabaaboodha. Naannoo fuula 156 akkasii qabdi. Sadaffaan kitaaba Oshooti. Afaan Oromootti hiikee falaasama Oshoon waa barsiisaa ture akkami amallee Oshoo beekte inni barsiisaa duuka buutonni isaa viidiyoo isaa sana ol kaataniitu isa barreessu beekte. Suni afaanota hedduutti hiikameera afaan Oromootti garuu hin hiikamiin jira ture. Kitaabilee baay'een hiikamanii kun maaf hafe kan jedhu keessa koo gaafa bulu afaan Oromootti hiikee inni sadaffaadha. Arfaffaan Epictetus nama jedhamu nama Roomaa nama lammii biyya Roomaatti jiraachaa turedha. Seenaa isaa fi barreeffamoota inni ittiin namoota kakaasu jedhaman kitaabilee garaagaraa irraa gurradhee afaan Oromootti hiikee innis maxxanfameera gabaarra jira manni. Inni shanaffaan kitaaba Oshoo amantii qorachuu kan jedhu kan biraa kan hiikamedha jechuudha. Kun ja'anaaf kun ja'affaa. Baay'ee bareeda. Gara Oshoo deemteerta gara Giriik immoo deemteerta ka'umsi aartii baay'een aartii ammayyaa'aaf yookaan diraamaaf tiyaatiraafis haa ta'u keessumaayyuu kanneen akka asoosamaa keessatti warri Giriik baay'ee beekamu keessumaayyuu ka'umsi isaanii yeroo waan xaa'ooti yookaan immoo waan isaan worship godhan yookaan immoo waan sanaaf yeroo galata dhiyeessan achirraa ka'eetii diraamaan jalqabamee asoosamni jalqabame ka'umsi Giriik aartii addunyaatiif ka'umsa guddaadha. Kanaafuu atis garas gortee waan kana laaluu keetiif ani oduun dinqisiifateen hin darbu. Filsifinnaa kanallee baay'uma itti buutaa jechuudha yookaan filosoofii kana hawaasa keessatti filosoofiin beekta ija addaatiin akka ilaalamu yookaan immoo ija amantaa faallatiin fa'aa akka uumama akka faallessu fa'aa ilaalama. Waan kana barreessuuf ofumaafuu ofumansiisuun jalqaba irratti hojii guddaa ofirratti hojjechuu gaafata. Ati sirriitti hubatteetuma uummata kana hubachiisuuf itti qophoofteetti seente. Maaltu jira beektaa yeroo baay'ee jechama tokko jira waan Oromoon jedhu. Manni sun bal'aadhaan dhugaadhaa farda keessa gulufaan sobaa waan jedhamu. Namichi sun furdaadhaan dhugaadhaa mana seensisuun sobaa waan jedhamu.
amma waa'ee Oshootiin Oshoorra dhaabannee Oshoon falaasfaadha jechuun nutti ulfaata. Inni ani falaasfaa miti jedha. Namoonni biroo immoo akkas jedhaniin. Falaasamni yeroo baay'ee amantiitti nama jalaa bu'a, aadaatti nama jalaa bu'a, haala jiruuf jireenyaatti nama jalaa bu'a, safuutti nama jalaa bu'a. Akka nuti amma jirrutti garuu immoo namoonni maal jedhu falaasama jechuun dirree bal'aa amantiidhaa fi saayinsii gidduu jirudha jedhu. Amma falaasama jechuun ogummaa jaalachuudha kan jedhan jira. Hiika garaa garaa kennuuf egaa. Kan Oshoo falaasama jechuun isin ulfaata. Amma inni miti jedhe nutu jedhaan namoota jedheen malee baay'isa. Oshoon ani falaasfaadha jedheen beeku. Miti jedha. Inumaa isaanii hin qeeqallee. Gara sanatti waan jira deebise keessaa amala kiyyatti waan namni baay'ee arbeessu tokko tuqee ilaaluun jaaladha. Yeroon siin jedhu wanti kitaaba Oshootti siqanii dubbisuun amma sitti ulfaata. Namoonni namni kitaaba isaa baay'ee jiru narraa ergifatanii fuula sadii afur dubbisanii fiiganii fiduu manatti naa deebisu. Inni dubbisuudhaani. Wantoota inni kaasu amantii ati hordoftu wajjiniin gara sodaatti si geessa beektee. Innaa baay'ee odeeffama maamila tokkoon qaba gullalleedha. Naannoo 2011 na fakkaata. Maamila koo sana bira deddeebi'ee kitaabilee yeroo fudhadhu maaf kitaaba Oshoon dubbistuu jedhee na gaafatan. Namoonni biroo salaa immoo hin dubbisiin kitaaba sana dheeyina dhorku namni baay'een. San booda kitaaba tokko lama bitadhee biraa dubbisuu gaafa ajaa'ibsiifannaan dubbisaa ture. Amma yeroo baay'ee amma namni tokko kitaaba eebalu kitaaba Oshoo dubbisaa inni hordofaa Oshooti yoo jedhan faadha geessa. Hordoftoonni Oshoo immoo akka kana miti. Akka nuti itti beeknutti miti kan isaanii socho'anii kanaafuu ija jabaadheeruman gara sanatti kanan deemee hin dubbifamnes namni amma itti bu'es hin jiru. Kanaafuu edda namni baqate maaliif hiikee ilaalu gara jedhuutti an deemee kanan jalqaba maxxansee gurguramee dhumeeru hin turre iyyuu kaammaan bita gabaarra jira jechuudha. Kanaaf ija jabinasi gaafata waan hunduu. Yeroon kitaaba sana afaan Oromootti hiikee jechuun koo immoo yaada sana hordofa jechuu koo miti. Pilaas waa amma Oshoo namoota balaaleffatan keessaa nama 10 Oshoo balaaleffatu keessaa namni tokko kitaaba sana dubbiseera. 9 akkasumatti dhaga'ee balaaleffata. Aadaan biyya keenya keessa jiru iddoo kam deemte ilaaluu dandeessa. Oshoon afur afaan nama jedhan faatu jira. Yeroon siin jedhu nama lubbuun hin turredha akka jedhanitti fa'a. Yeroo odeessan jira. Namoonni kun namoota ijaa dhaga'anii fi hubannaa dogoggoraa qabu jechuudha. Kanaaf akka kanatti ija jabinaan gara sanatti kanan deemee amma gabaabamee jira. Fuulduraaf illee kitaabni biroo kan hiikamee jira. Maxxansaaf qophaa'aa kan jiru jechuudha. Baay'ee bareeda. Waa'ee Oshootiin wal qabatee namni kana dubbisu hin maraata illee wanti jedhamu yeroo jedhamee itti ka'u jira. Akka irraan akkasitti barbaade tananii akkuma ati jette falaasamni hiikaa garaa garaatti itti kennama. Hiikaa ati itti kennite san dabalatee fakkeenyaaf dhugaa barbaadudha jedha. Dhugaa barbaaduuf immoo gaafachuu qabda. Gaafa gaafattu immoo waan beektu irratti dabalata waan dabalataa waan barbaadduuf isuma santu filsifinnaadha. Dhugaa barbaadutu dhugaan jiru kun akkamitti dhugaa ta'ee kan jedhu barbaada baddaa jedha. Kanaafuu jarri sadan tokko waliin deemu. Filosoofii, saayikooloojii, loojik wanta jedhama. Loojikiin tokko hidha'uu tokko akkamitti walqixa lama ta'a, akkamitti lama ta'uu danda'a kan jedhu karaa saniin karaa filosoofiitti si geessa. Loojikiin jechuudha. Saayikooloojiin immoo akkamitti wanni kun lama ta'uu isaanii akkamittan fudhadha ofitti amanamummaa kee yookaan beeveraal keessumaa beeveraal stadii kana wajjin wal qabataa miti. Filosoofiin immoo dhugummaa isaa mirkaneessuuf kasii deemudha. Naanna'ee filosoofii irraa adda ba'uu hin dandeenyu. Jireenyi keenya hunduu filosoofii wajjin kan wal qabateedha. Gaafa dhugaa barbaaddu, gaafa siyaasa barbaaddu, gaafa dinagdee barbaaddu filosoofii laayifii keessaan baatu. Kana akka stress naa guutu barbaade kanani akkuma jette immoo namni baay'een hin balaaleffata garuu dubbisuu hin dhiisu. Fakkeenya kitaaba sheemii ta'an kan akka afaan Oromootiin illee hin jiru biyyoota alaa keessa jira. Sibaat faan hin barreessu. Afaan Amaaraatiin latummaa hin agaalleen. Dubartoonni baay'ee tokkosaatiifa. Namni hin sodaata garuu hin dubbisa kan jette saniif. Namni baay'een hin balaaleffata mana isaa taa'ee garuu mana isaa ciisee ansoolaa isaa keessa taa'ee inuma dubbisa. So waan akkasii jira waan akkanaa kan ammoo ija barreessaan akkuma jetti waan baay'ee itti bu'a. Nama biratti xiqqaa kan ta'u inni ija guddaatiin. Kan immoo viiyuun barreessa margi kun maaf marga ta'e jedhee biraan darbu akkuma ordinary person yookaan immoo akkuma nama kaanii
maaf marga ta'e ijji nama kanaa maaf akkana ta'e jedheet dhaabbatee gaafata malee sanarratti waan biraa dabaleet itti dabaleet uummanni waan tuffatu san hubannoo akka irraa argatu itti horee bira darba. Kun akkuma jettee waan hundumaa itti barbaachisaadha isin jechuufanii gara kitaaba kanaatti dhufu. Kitaaba kana ani dubbisnee kana booda dubbisuuf carraa nan argadha. Kitaabni kun asoosamaa akka malaa jetteen maaliif? Akka malaa jechuun akka tooftaa miti akka ta'uu qabu mala akka wayyu jechuudha. Akka wayyu jedha garuu immoo akka wayyu miti kan asirra jiru yeroo baay'ee mata duree kitaaba gaafa kaanii kallattumaan waan namu dafee nama galu kaa'uun anaanatti hin bareedu akka dhuunfaa kiyyaatti. Waan kunoo dhoksaa ta'e waan dubbisaa dhumta ofii hiikkatu wayii yoo ta'edha wayyaa. Kun akkas ta'uu qabaa sun akkas ta'uu qabaa kun akkas wayyaa kun akkas wayyaa akka wayyu sanadha garuu akka wayyu ta'e immoo hin jiru asirra faallaa sanaatiin jira. Faallaa sanaa ta'uu qabaa miti ree fakkeenyaaf namni gaariin tokko yeroo du'uurra yoo jiraate yoo jireenya qananii wayii jiraate yoo wantoonni guuteef wayyaa miti akka akkasii dubbisaan akka hiikkatuttan kaa'e ofuma isaatii namni keessatti of ilaaluu danda'a. Guutummaan seenichi asoosamichi asoosama dheeraadha. Guutummaan seenaa achi keessa jiru waa jireenya hawaasummaatii waa maatii illee ilaallata addatti immoo daa'imman daandiirra jiraatan ni ilaallata jechuudha. Akkas. Baay'ee bareeda. Duratti waan tokko naa kaastu gara Giriik illee deemtee turte. Kaaraakterii wayii yaadannee bira dabarra. Oedipus the King nama jedhamu fakkeenyaaf Oedipus the King kaaraakteriin kenname tokko yeroo baay'ee aartii namoota baay'ee keessatti hin ka'a. Waa'ee Oedipus the King diiteelillee dubbachuuf yeroo irraa argachuu baannus kaaraakteriin guddaan ati kitaaba kana keessatti kenniteef kaaraakterii akkamitti fakkeenyaa namni wayii jira namni siif yuunik ta'e kitaaba kana keessa. Namoota tokko amaluma namootaati kananii ilaaluuti barreesse wanticha fakkeenyaa fi waa'ee ijoollee daandiirra deeman jiraatanii keessumaa naannoo Faraaree kana jiraatu maxxana tokko taa'ee ilaalaan ture haala isaanii. Amala isaanii namoota fakkeenyaa mana dhugaatii ta'anii namoonni amala akkamii akka qabaatan waan isaan agarsiisan amma ta'eef kennuu yaadeera. Addatti garuu waan an afoola wajjin walitti fide hin jiru kalaqadha waan ta'eef akkas. Asoosamni garuu sirriidha kalaqni amma fakkeenya asoosamni kaaraakterii wayii nagusin jechuufani naa galeera yaanni kee garuu as keessa amma ana osoo hin dubbisee kaaraakterii bilisummaan kenneef ani kaaraakterii tokko hin dhabu jechuun. Okay. Fakkeenyaaf namni tokko amala badaa akkamii qabaa? Namni gaarii godhate tokko amma seentaraal adiyaa kee kan sii baatu jira sii galee. Sirrii. Sana isin jechuufani indaarikt naa deebisteerta. Haa ta'u gara xumuraatti deemna yeroo qabnu wajjiniin. Ati barreessaa taateerta keessumaayyuu immoo kitaabolee baay'ee uummata kee biraan geesseertaa gahaa jirtas. Chaalenjii barreessuu fi opportunity inni qabu namni tokko barreessaa ta'uu osoo barbaade maal keessa faa darbuu qaba bilisummaan maal keessa darbee tas ka'e mee chaalenjii isaanitti ni opportunity isaas. Kitaaba barreessuun tarii baay'ee salphaa fakkaachuu danda'a beektee. Haalonni baay'een inni ulfaatu amma kitaaba Ba'aaluu Girmaa Daraasii yoo dubbiste barreessaan tokko mana haalota alaatoo hin taane manuma keessaa maatii biraa yookaan manuma keessatti dhiibbaa namarra gahu ni ka'a beektaa Ba'aaluun kitaaba barreessuun chaalenjii baay'ee qaba ni ulfaata. Haalonni ulfaatoo gurguddoon si mudatu gama baajataan gama maateriyaaliitiin gama yerootiin hojii biraas hojjechaadha kitaaba kan barreessitu chaalenjoota baay'ee si nama mudata. Fakkeenyaaf kan inni yaadan hin daganne yeroon kitaaba jalqabaa maxxansu gatiin maxxansaa xiqqaa ture. Birrii 11,000 gaafatame. 10,750 kan laamineetii wajjin isheeyyuu garaagarummaan ishee achumatti nama fira koo tokko jira. Bira deemeen qarshii 10,000 liqeessiiti. Lafan qaba lafa qonnaa beekte. Lafa sana qabadhuuti qarshii 10,000 liqeessi kitaaba kana maxxanseenii waan gurgurtaa irraa argame irraa birrii sana sii deebisaa hin jedheen. Booda namni suni abbaa qabeenyaati nama fira kiyyadha.
kopheen kaadhee jiru irratti ilaalee meeqaan bittee naan jennaan gatii isaatti hime kophee sana immoo warra daandii irraa bitadhe yeroo sana. Kophee sana ilaaleetu dura kophee qayyarattee wayyuu naan jedhee na geggeesse. Jireenya kee keessatti waan hin daganne jechuudha. Chaalenjoota akkasii jira kan kanaa waliin immoo jiru. Yeruma sana yeroo kitaaba tokkoffaa sana asoo yeroo kitaaba walaloo sana yogguun barreessu kompiitarri kan kiyya badee jennaan cabeennaan namarraa rifadhee barreessaa. Sadhumaa gulaalee mana maxxansaa gashuuf gaafan jedhu qubee daafaa naa barreessu dide kompiitarri sun. Kanaafuu maalan godha barreeffama biraa barbaade achi keessa qubee daa barbaadeen koppii peestii gochaa itti deemee sana hunda danda'uun egaa dirqamadha barreeffama keessatti. Namni tokko barreessaa ta'uudhaaf dursee egaa wanti hundi mijataan hin jiru chaalenjoota akkasii akka itti dhufan qophaa'ee itti deemuudha qaba. Lammata immoo dubbisadha kan barbaachisu. Yeroo baay'ee ijoolleen keenya xiqqoo dubbisuu baay'ee barreessuu yaadu inni sun hin ta'u kitaabileen dubbifamuudhuma qabu dirqama. Kitaaban barreessa jettee manaa baatee amma dhaqxee waraqaaf qalama bitattee deebitutti karaarra kitaabilee ba'aaluu ispeeshaalii ijoollee keenya waan dhaamuu barbaadu kitaabni ba'aaluu girmaa afaan biraatiin haa barraa'u malee Oromoo marti kitaaba dubbisuu qabudha. Kitaaba dubbifamuu qabudha. Oromummaas of keessaa qaba waan ta'eef. Ni qaba. Haadis fa'aa yoo ilaalte amma waanuma rakkoo abbootii lafaa miidha. Inni illee eeyyeen. Kun gaatii waan tureef amma suuqii deemtee qalama bitattee waraqaa bitattee deebitutti karaadhuma irratti illee dubbisaa dhaqxee dubbisaa yoo deebite gaariidha. Malee callisanii waraqaa butatanii akka ebeluun ta'a yoo ka'ame hin ta'u. Kan biraanii chaalenjoonni nama mudatan isaan kana gama baay'ataatiin ni jiru maxxanfamanii gurguramuu fani yeroo tokko tokkoon argina amma kitaaba qofaa miti. Sirbi koon ilaalamuu dideedhanii amma sirba wayii baasanii sirbi koon ilaalamuu didee uummata wajjin yeroo falmii keessa galan yeroo uummatatti akka amuufachuu ta'an namoota keenya ni agarra. Kitaabni koo gabaarra gurguramuu didee jedhanii namoota uummatatti muufatanii ni argina. Uummanni kun immoo kitaaba kee akka dubbisuu fi qulqullinaan dhiyeeffachuudha jireenya hawaasummaa ofii sirreeffachuudha sheeppii godhachuudha. Kanarraan kan hafe kitaaba barreessitee gabaatti baaftee Oromoon kitaaba kanarraa bituu didee jettee uummatatti muufachuun waan ulfaatu beektee waaqa wajjin walitti bu'uudha wanta akkasii. Hojiin aartii kamtiyyuu waanuma jiruu hawaasaati. Jiruu hawaasachaati kan uummatichaati. Sana hojjettaaf gaafa ta'e namni adaraa du'a koo ka'ii kitaaba naa barreesse yookaan ka'ii naa sirbiin jedhu hawaasichi. Sumatu hojicha hojjeta. Dirqamni Oromummaa sitti kennametu malee uummata kanaaf oolmaan oolee yookaan fudhatama guddaa naa kenna akka naa kabaju teessoo irraa akka isaarraa akka naa ka'u jechuu miti. Kanaaf yoo uummanni kun kitaaba yeroo maxxanfamee gabaatti ba'u bituu yoo baate rakkinni kiyya maali ta'anii gaafachuudha. Dogoggorri ani kana ta'eef maaliif? Kitaaba kiyya qulqullina dhabe kitaaba seeraan gulaalchisuu. Wanta ani barreessatu wanta safuu hawaasa kanaati alaba ta'edha. Kanaafuu yeroo biraan sirreeffadha. Bifa kana yoo deemame malee uummata wajjin dhiibbaa keessa galuun uummatatti muufachuun gaariin ta'u nan arga yeroo baay'ee na aarsa wanta akkasii. Kanaaf afaan nuti ittiin barreessinu kan uummatichaati. Ogbarrichi kan uummatichaati. Aartichis kan uummatichaati. Nuyi mataan keenya immoo kan uummata sanaa waan taaneef itti aaruu itti muufachuun qabamu bifuma aadaa hawaasichaa calaqqisiisuun yoo hojjetame gaariidhaan jedha ishee kanasumaan dhaamachuun fedha. Baay'ee bareeda. Akka mala eessatti argata uummanni kanaaf wajjinis wal qabsiisiti mee dhaamsa dhuma irratti qabdu. Kitaabicha raabsuu jalqabne irraa gaafa guyyaa 18 baatiidhuma kana keessa kan eebbifame naannoo Atobstaraa mana kitaabaa Elellee Inseenee Makuraa bira jira. Buraayyuu mana kitaabaa barreessaa Yoomiyyuu Mul'ataa bira jira. Bakkoota biraattis raabsuutti jirra. Wal faanaan xumurree godinoota hundaa waliin ga'uun fedha garuu. Dhaamsi dhuma irratti qabdu kan immoo wanti dabaluu barbaaddu jiraate gara fuulduraa uummanni immoo maal sirraa haa eegu? Wanta nasumaan itti dabaluu barbaadu kitaabni kun kitaaba jaaffaadha yoodha kan biraas barreeffamanii jiru. Yeroon siin jedhu har'a gaafa hagayya 18 2017 kitaaba tokko maxxansitee eebbisiistee baatii tokko asitti yoo kitaaba biraa maxxansite tarii yeroo kana gidduutti barreeffamee waan jedhu gaaffii kaasuu mala kitaabileen barreeffamanii hiikamanii kaa'aman jiru kan gama fuulbaruutiin illee beeksifne. Fakkeenyaaf kitaabni ammatoo maxxanee ani jedhu kanan farkaa qabu kitaaba Tasfaayee Gabraab የስደተኛ ማስታወሻ afaan Oromootti hiikeera obbolaan isaa naa eeyyamanii eeyyama maatii irraa fudhadhee afaan Oromootti hiikamee xumurameera. Akkasumas seendubee seenaa jireenya isaa fa'aa tokko tokko kan qabu Guchii Shimallis kan barreesse Adawaa Xiquur Afarii ishas maatiin hundi isaa naa eeyyamanii afaan Oromootti hiikamee jira.
innis maxxanfamuudhaa fi qophiitti jira. Sanaaf wanti na danqe kana durallee kan hin maxxansine na danqe keessaa የስደተኛ ማስታወሻን gaafa afaan oromootti hiikamu fuula 584 ta'e kitaaba akkaan guddaadha. Sa'aatii kana immoo gatiin maxxansaallee qaala'ee jira. Abbaan qabeenyaa ispoonsara ta'u yoo jiraate immoo የስደተኛ ማስታወሻን yaadannoo godaantichaa jedhee afaan oromoo hiikee jira inni maxxanaa jechuudha. Hayyee guddaa galatoomi. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya turtii keenya bilisummaa shibbiruu kan immoo ogeessa barruu waliin taasisne har'aaf kanumaan xumurra. Innis gaa dhaamsa qabu isin biraan gaheera isinis immoo jalqabuma isaarraayyuu haasaa isaa xiqqoo dhageessanii baay'ee akka hubattan deeggarsi baay'een akka isa barbaachisu waan baay'ee illee gara fuulduraatti akka karoorfatee isin biraan gahuuf yaalaa jiru irraa hubanneerra. Isinis kana hubattanii waan dandeessaniin kitaaba bituudhaan ta'uu danda'a, kallattii dandeessaniin cinaa dhaabbachuu danda'a. Namoota akkasii jajjabeessuun qabeenya keenya waan ta'eef isinis cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Har'aaf kanumaan xumurraa. Horaa bulaa galatoomii bilisummaa. Galatooma sinillee. Fuukeef gammadeera. Ayyee. Ulfaatni yeroo biraa immoo waan biraatiin akka wal agarru abdiin qaba. Ayyee anillee abdiin qaba. Galatooma.